Alaazar hiriyaa Tinsuutti nama bitee reebsisee jechuudha. Inna Tinsuun immoo rifaaturraan yookaan immoo baay'ee waan rifattee fi lafa dhoofte argitanii jirtu jechuudha. Yeroo isheen lafa dhooftu viidiyoon kan dhaabbate inna Alaazarii isa kaleessaatiif jedhee har'aa namoota sadi yaasee isa wajjin namoota sadi ta'ee dhiira tokkicha dabadabuuf dhufee jechuudha. Dhiirummaan kana osoo hin taane dhiirri tokko dhiira tokkoof ofii qofaan baha malee yookaan ofii qofaan isaaf yaalii ta'a malee nama sadiin kun dhiirummaa hin agarsiisu gadhummaadha jechuudha. Innaa akkasittuu mucaan immoo dhiira dhugaa dubbachuuf dhiira. Innaa nagaa isiniif haa ta'u anis jira galata waaqayyoo nagaan bira jiraatu isin bira isaa jiraatu. Innaa viidiyoo kanaa laayikii sabiskiraaybii sheerii naaf godhaan isiniin jedha. Anna akkuma argitanii viidiyoo iddoo tana gadhiisaan jiru biizii waan ta'eef isiniin jedha. Inna laayikii gochuudhaan immoo na jajjabeessaa warroonni viidiyoo daawwattanii bira darbitanii laayikii gochuu immoo hin irraanfatinaa namoota hedduu bira akka gahu na taasisa jechuudha. Inna hiriyaan Tinsuu immoo Tinsuu bira dhufee jechuudha. Inna Tinsuun anatu yaame jettee mata duree irratti kan isheen dubbatte. Inna anaa fi inni waan walirraa qabnu tokkollee hin jiru beekumsaa fi namoota waliin barateedha malee waan biraa walirraa hin qabnu. Namni tokko gaafa hiriyaa dhiiraa qabaate yookaan immoo nama dhiiraa of biraa qabaate gara biraatti ilaalamuun gara biraatti fudhatamuun maaliif barbaachise? Maaliif dhiirri kan nama cinaa jiraatu yoo jaalallee namaa ta'e qofaadha. Akka hiriyaatti akka obbolummaatti akka waa maraatti waliin ta'uu dandeenya. Garuu immoo nu gidduu waan biraa hin jiru yookaan inni immoo nama jireenya mataa isaa qabu ta'uu danda'a yookaan hiriyaa qabaachuu danda'a. Wantoonni biraatis jiraachuu mala. Ani immoo kana immoo keezii kana hunda keessa gadi bu'ee hin gaafanne. Nama immoo jireenya mataa isaa jiraatu waan biraa wajjin walitti qabanii haasa'uun ni barbaachisa jedhee waan hin yaadnee fi kun immoo dogongora Alaazarii. Ani waan tokko mucaa kana waliin hin qabu. Akkuma argitanii anaaf Alaazaar wal lollee osoo hin taane sababa inni jireenya isaa sirreessuu dadhabee fi wanta hundarraa siqee kophaa koo ta'ee wanta hunda jiraachuu kanan barbaade sababa inni of danda'uu hin dandeenyeef. Bakka waan hundaa dhiisee boruu waan baay'ee nu barbaachisa. Akka har'aa kanaa miti. Inna daa'ima horachuu dandeenya. Waan baay'een uumamuu danda'a. Gaafsanis immoo akka kana hoo ta'ee akkamittiin jiraadha? Akkamittiin itti fufa? Wantoonni ta'aa jiru kun boruu kootiif na yaaddesse. Ani wantoota baay'ee ofii kootiif dabarsuu yaaleera. Garuu immoo wantoonni humna namaatii ol ta'an, wantoonni humna keetii ol ta'an ni jiru. Innaa kana immoo dabarsuu hin dandeenye baay'ee natti dhagahame jettee. Innaa yeroo mara haadhaaf cinaa fidaa. An baay'ee haasa'uun barbaanne inni immoo kana cinaa ta'ee fi wantoota baay'ee waan argee fi viidiyoowwan darbe ilaalee baay'ee waan itti dhagahameef akka nama tokkootti akkamittiin akkana taasisaa inni maaliif akka dhiira tokkootti maaliif bultii isaa hin sirreessine maaliif hanga kana hundaa haati keessa seentee balleessuu dandeesse jedhee haala saniin immoo inni jajjabaadhu naan jechuudhaaf na cinaa dhaabbate. Eeggadda immoo inni kan ababaa naa fidee dhufee fi guyyaa dubartoota akkasumas fakkaata. Inna sanii fi kan ababaa naa fidee dhufe malee waan biraan nu cinaa jiraatee miti. Yookaan waan nuti tole namni gaafa akkasii namaa fidaa saniif ababaa fidee dhufe malee waan biraan nu cinaa nu harka jiraatee miti. Innaa immoo san immoo warroonni waan biraatti hiikkattanuu jiraattanii san immoo akkana hubattaniin barbaada. Anaa fi isa gidduu wanni badaan wanti kamuu hin jiru. Nu akka hiriyyummaa dhugaatti jettee jechuudha. Innaa Alaazaar immoo ani isa jibbee miti Alaazariin. Baay'een isa jaalladha, baay'een isa kabaja, iddoo guddaan isaaf qaba. Kanaafuu immoo namoonni jechuun anaaf inni bakka lolissa waan hin qabneef lolli keenya haadha wajjin haati isaa bakka deemu hundatti bakka taa'ee hundatti na duuba deemtee waan waan jettuufi bakka malee anaaf Alaazarii lolissa hin qabnu. Sanirraan kanaaf immoo
namoonni maaliif ruumiin jijjiirri ምናምን naan jettan hin jirtu. Ani immoo ruumiin hin jijjiiran ture. Garuu immoo dhufuun isaa hin hafu. Inni silaas taa'aa jira. Gaafan immoo isa jalaa deemee hin jiraami. Isa jalaa deemee immoo kifilii jijjiiree akka waan biraatiif jijjiiretti fakkaachuu danda'a. Saniif jedhee zim jedhee maaliif anas hin teenye inni illee na cinaa haa jiraatu jedhee zim jedhee as taa'aa jira malee kifilis qayyaruu barbaadeen ture garuu sababa kanaa fi kanaan ani hin qayyarre jettee jechuudha. Akkasuma immoo hiriyyaa sanii yaameetiin jira jettee maqaa isaan beeku garuu yaameetiin jira inni illee ni dhufaa wantoota kaleessan illee akka hin dabbarreettan hima. Wanti hunduyyuu osuma osittuu dhaabatee isa waliinuu jedhee nan yaada akka asillee hin dhufne nan taasisa jettee inni illee dhufnaan nageenya wal gaafatanii maalirra jirta minaamin jedhanii. Inna san duratti garuu nyaatallee isatu alaanaa fida. Maaliif yeroo gadi ba'u minaamin na dhukkubaa saniif jedhee immoo inni illee nyaata naa fida. Alaazarii guyyaa tokko naa fidee inni immoo hin daffa'ame jetti sababa daffa'ameef garuu sababa haadhanatti fakkaata. Kanarraan kana fe'ee isaan nagaa wal gaafatanii booda maalinni akkamiirra jirteenna kinu akkuma argitu kana jennaan hin dhufne hadha jireenna hin dhufne hadha jetteeni inni hanga kana hunda maaliif deemuun barbaachisee maaliif nageenya hin buusne Alaazaar jennaani inni of hin danda'ee waa murteessuu dadhabeera jechuun bakka hanga hoomitti haati akka seentee waan hunda keessa seentu naaf hin galle eeyyani namni kamiyyuu bultii haadha ni jaalataa haadha ni kabajaa iddoo guddaa qabaa fi garuu immoo bakki haadhatii fi bakki haadha manaa tokko miti. Maaliif haadha manaa ofii kabachiisuu qaba. Haadha manaa isaa hoo kabachiise immoo haati manaa isaa immoo haadha isaa kabajuu dandeessi. Inna inni immoo kabaja bira osoo hin taane haadha isaa dhoowwuu hin dandeenye jireenya isaa keessaa baasuu hin dandeenye wanti kamiyyuu yoo godhamu soo ka'us yoo taa'us isheedhaan mari'ataa ani wanni hunduu oduu akka jedhurraa jaalalaan wanni hin jiraanne natti tola ture garuu haala kana keessatti isheen iddoo hin deddeemuun natti hin tolle jettee inni baay'ee na gaddisiise garuu maaliif akka kana ta'e naaf hin galleedhe inni haadha kaleessa wantoonni isheen haasoftu baay'ee na dabbare garuu haadha silaa jedhee tanan gadi of qabe wantoonni isheen haasoftu garuu simmeetii namatti hora. Haa ta'u jedheetuman giddumaan gadi of qabe jedhee jechuudha. Anna osoo akkasittiin haasa'aa jiranuu bakka shaayii bunnaa jenna jedhanii gadi bahanii annaa gadi hoo bahanuu alumatti walitti gicceedhanii dhufan jechuudha. Haadha dargaggeessa lamaa fi Alaazaar jedhanii jechuudha. Annaa itti dhufnaanii mi'a akka kaleessa na dhoofte sana dheekaa mi'a mugunguwaa dhamoo biltii dhamoo maal jedhama akka kaleessa na dhoofte sana dheekaadha. Lakki sin dhawuu taa'eedha. Inna dargaggeewwan lamaan isa qabanii waan isaan godhan argitanii jirtanii. Teessoon olii gadi gaattee iyyite argitanii jirtu. Inna macarrashaa irratti immoo Alaazaar immoo dhiirummaan kee kana. Dhiirri nama sadii nama tuumaniiti dhiirummaa agarsiisatu inoo hin danda'amu akkas. Dhiirri tokkoof kophaa dabaddabeeti yoo akkasi dhiirummaa agarsiifatu barbaade jechuudha. Dhiira sadiin immoo dhiira tokko dabaddabee jechuun sheemidha. Innaa haala saniin immoo teessoon baay'ee kan rifatti irraa kuftee jechuudha. Viidiyoon achitti dhaabate. Innaa laayikii sabskiraayibii immoo sheerii gochuu hin irraanfatinaa. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti immoo nagaan naaf turaa. Baay'ee.